بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لله الذي خلق الإنسان ما لم يعلم، ثم صلاة وسلاما على من لا نبي بعده وسلم. وبعد، barnoota keenya qubee yookaan huruufa yookaan qaacidaa nuuraaniyyaa dubbisa barataa jirru irratti boqonnaa 12 waa'ee shaddaa bira geennee jirra. Shaddaan mallattoon isii waan quba sadi qabu ka ol garagalu kas mataa siin fakkaatu kanaan shaddaa jedhan. Shaddaa jechuun hiikni isaa jabeessuu jechuudha. Dubbifamaa gosa tokko walitti aanee dhufe jechuudha. Qubeen shaddaa ofirraa qabu qubee lamaa jechuu. Akkuma afaan Oromoo keessatti jecha jabaa ijaaruudhaaf dubbifamaa gosa tokkoo walitti aansinee barreessinu, qubee gosa tokkoo wali aansinee yoo barreessine jechi sun jabaatu, afaan Arabaa keessatti illee qubee lamaa walitti aansinee yoo barreessine jechi sun jabaata. Isa qubee lamaa walitti aansinee barreessinu san tokkochuma barreessinee mallattoof ammoo shaddaa gubbaa yoo kenne harfiin sun jechi sun hin jabaataa jecha jabaadha. Kanaaf harfiin shaddaa qabu harfii lama. Waa'ee afaqqadaa isaa yoo wanni laftii kanarra jennu nuu gale afaqqadaa duubarraan itti aansina. Tole, harfiin shaddaa qabu harfii lama jenne. Kana qabanneeti mee uf duuba deebina. Osoo uf duuban deebi'in dura akkuma sukuuna irratti jenne harfiin shaddaa qabu harfii isa dura jirutti hirkatee dubbata. Akkuma sukuuna gizee sukuuna harfiin sukuuna qabu harfii isa dura jiru harfii isa dura jiru ka harakaa qabu ka itti aanutti hirkatee dubbata jenne, shaddaalleen harfii isa dura jirutti hirkatu malee harfii isa dura jiru ka harakaa fathaa kasraa dammaa qabutti hirkatu malee hin dubbatu. Wanni asitti hamzaa kanniin argitaniif shaddaa kanatu harfii wahii yoo isa dura tare harfiin harakaa sadan qabu yoo isa dura tare malee hin dubbanne kanaaf. Kanaaf sukuunaan wal fakkaata jecha. Tole, sukuunaan wal fakkaataa bichaa osoo hin taane sukuunaan wal fakkaatee sukuuna irratti dabalata waan biraa qaba jecha. Sukuunaa pilaas jecha. Tole, kana eega ta'e waan duubaa sanniin waliif finneeti eegasii shaddaa waan shaddaa jedhamu kana hubanna jecha. Mee as biratti harfii kana akka kaayetti harfiin kunniin harakaa fathaa kasraa dammaa qaba. Baa fathaa baa kasraa harfiin akkasuma deema. Kanaan ba jenna, kanaan bi jenna, kanaan bu jenna, da di jennee haaluma saniin irraa gadee kaayee jira. Tole, isuma san baa fathaan kun ba jedha, asitti illee ba jedha. Itti dabalamee harfiin sukuunaa yoo itti dabalamee ba jechuu osoo hin dhiisin raa ufit dabala. Bar jedha jecha. Harfii sukuunaa san ufit dabala. Inni kun bakkaan ka'u jecha. Inni asii kun bakkaan ka'u. Akkuma asitti babii buu jennee akkasumatti irraa gadi dubbifnu, darsii afraffaadha kuni. Yoo harfii biraa itti daballellee, waanuma duubaan itti daballu itti daballa malee isa asitti jenne kana hin dhiifnu. Kana addaa jenna, asitti illee addaa jenna. Zaa sukuunni yoo itti dabalame daz jedha jecha. Daz jedhe malee da jechuun dhiisnu, daz. Harfiin asitti duubarraan jiru ka fathaa, kasraa, dammaa qabu akkuma asi qara'amutti qara'amee wanni duubaan itti dabalamu itti dabalama. Tole. Baan kun ba yoo jedhe kun bar jedha. Bi yoo jedhe bir jedha. Bar, bir, bar, bir, bur. Daz, diz, duz. Haaluma saniin jecha. Kun immaa jedha. Kun immaa irratti xaa dabaltee mox. Ti jedha. Tid, tij, tij. Nu jedha. Nush. La jedha. Lay. Lay. Lay jedha. Liin waan ta'eef. Tole, sukuunaan wal fakkaata malee sukuunaa miti waan ta'eef liin. Tole. Amma isa kanatti inni kun ka awwalaa sanii fi harfiin biraa itti dabalamee dhufeemi, isa kanatti harfii biraa garanaan yoo dabalte isa kanan dhiiftu jecha. Fakkeenyaaf kana daz jetteemi, daz jetta. Asitti illee daz eega jettee harfii harakaa qabu ka biraa yoo itti dabalte daz zu, daz zu. Diz jedha. Asitti illee diz jedhee ka'ee eegasii zaan biraa dhufte. Diz zu, diz zu, duz zu. Kun osoo hin jijjiiramin kana akkasitti irraa gadee iskiriinii irratti dhaabdanii laaltanii, viidiyoo iskiriinii guutuu isinii godhaa, suuraa isa irraan gadee laaltanii eega qo'attan booda ka asii kana itti dabaltan. Ka garana sarara tokkocha irraan gadee isinii wayita gale, sararri sun bakkaa osoo hin jijjiiramin sararri lammaffaa kun itti dabalama jecha. Tole, amma wanni kun dubbachiiftuu dubbifamaa lamaa gosa tokkotti walitti aanee jira argitan. Isa kana jechuun shaddaa jechuudha. Fakkeenyaaf asitti mallattoo walqixaatiin isinii kaa'ee jira. Fakkeenyaaf daz zu ka jedhnu, ka reefu as jenne sun, zaa tana wal keessa seensifnee bakka takkaa shaddaa goone dazzu jedha jecha. Akkuma kun dazzu jedhu dazzu jedha jecha. Daz zu, dazzu, tokkocha ta'e jecha. Diz zu, dizzu. Duz zu, duzzu. Shaddaa jechuun maalire? Shaddaa jechuun harfii lama, tokko ka sukuunaa ka harfii isa dura taretti irkatu, tokko ammoo ka harakaa qabu harakaa irra jiru san, yoo dammaa ta'e dammaa, yoo kasraa ta'e kasraa, ka kasraallee hin jira, yoo kasraa ta'e kasraa, yoo fathaa ta'e fathaa ka qabu jecha. Fathatayni illee ta'uu danda'a. Inni kun harfiin aakhirarra jiru kunniin fathatayni illee ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf kin nan, kinnan. Haala saniin isa kana suuraa isaa qabattaniiti sarara kana jettanii sarara kana laaltanii, darsii afraffaadha kun. Itti aansitanii sararri kun osoo hin jijjiiramne harfiin sukuunaa itti dabalame, darsii 10ffaadha kun. Kanallee eega barattan booda itti aansitanii osoo kun hin jijjiiramne akkanumatti as fiddanii kana itti dabaltan, harfii aakhirarraan itti dabalame kana. Kanallee qo'attanii itti aansitanii isa kana jechuun shaddaa akka ta'e adda baafattan jecha. Shaddaa jechuun waan kana. Shaddaan harfii tokko, qubee tokko, qubee wal fakkaatu ka tokko qubee isa dura taretti irkatu. Wal faana qubee jiru walitti tokko godhanii barreessu jecha. Harfiin shaddaa qabu harfii lamaa jecha. Kanaaf wayta afaqqannu mee akkam jenna? Hamzaa jennee, fathaa jennee, baa jennee, shaddaa jennee walitti ab jenna akka sukuunaa san. Hamzaa, fathaa, baa, shadda, ab jenne. Amma geessineere hin geessine. Baa biraattu nu hafe. Baan sun maal qabdi? Fathaa qabdi. Baa, fathaa, ba, ab, ba, abba. Abba jenne jecha. Hamzaa fathaa baa shadda ab baa kasraa bi abbi abba abbi hamzaa fathaa baa shadda ab baa dammaa bu abbu abba abbi abbu hamzaa kasraa baa shadda ib baa fathaa ba ibba hamzaa kasraa baa shadda ib baa kasraa bi ibbi ibba ibbi hamzaa kasraa baa shadda ib baa dammaa bu ibbu ibba ibbi ibbu hamzaa dammaa baa shadda ub baa fathaa ba ubba hamzaa dammaa baa shadda ub baa kasraa bi ubbi ubbi ubba ubbi hamzaa dammaa baa shadda ub baa dammaa bu ubbu ubba ubbi ubbu hamzaa fathaa baa shadda ab kamtu nu hafire? Baa fathatayni baan lama amma baa fathatayni ban abban alifni hoo maali jenne as dura milikkita fathatayniiti malee hin dubbatu. Hamzaa fathaa baa shadda ab baa kasratayni bin abbin abban abbin hamzaa fathaa baa shadda ab baa dammatayni bun abbun abban abbin abbun hamzaa kasraa baa shadda ib baa fathatayni ban ibban hamzaa kasraa baa shadda ib baa kasratayni bin ibbin ibban ibbin hamzaa kasraa baa shadda ib baa dammatayni bun ibbun ibban ibbin ibbun hamzaa dammaa baa shadda ub baa fathatayni ban ubban hamzaa dammaa baa shadda ub baa kasratayni bin ubbin ubban ubbin hamzaa dammaa baa shadda ub baa dammatayni bun ubbun ubban ubbin ubbun. Haaluma saniin qubeen shaddaa qabu qubee lama. Qubeen tokko ka akka sukuunaa ka shaddaa jennee dubbifnu akkuma sukuunaati, garuu shaddaa jenna maqaa isaa. Qubeen lammaffaa ka yoo fathaa ta'e fathaa, yoo kasraa ta'e kasraa, yoo dammaa ta'e dammaa, yoo fathatayni ta'e fathatayni, yoo kasratayni ta'e kasratayni, yoo dammatayni ta'e dammatayni, qubee yookaan harakaa kanneen waan jahan kana keessaa tokko qabu jecha. Walitti qubeen lamaan sun ka shaddaa jennee dubbifnu ka akka sukuunaatii fi ka fathaa yookaan kasraa yookaan dammaa yookaan fathatayni, kasratayni, dammatayni qabu sun walitti qubee tokkocha jajjabaa tahanii dubbatan jecha. Kanaaf dubbisa isaa abba abbi abbu ibba ibbi ibbu ubba ubbi ubbu abban abbin abbun ibban ibbin ibbun ubban ubbin ubbun atta atti attu. Haaluma saniin haga aakiraa itta itti ittu utta utti uttu attan attin attun ittan ittin ittun uttan uttin uttun atha athi athu itha ithi ithu utha uthi uthu athan athin athun ithan ithin ithun uthan uthin uthun ajja ajji ajju ijja ijji ijju ujja ujji ujju ajjan ajjin ajjun ijjan ijjin ijjun. Haaluma kanaan darsiin 12ffaan shaddaan kana fakkaata jecha. Akka waliigalaatti shaddaan mallattoon isaa kana. Shaddaa jechuun qubee tokko jabeessitee dubbachuu jecha. Akka Afaan Oromoo keessatti jecha jabaataa yoo uumtu, fakkeenyaaf adda yoo jette daa lama goota. Akkasitti asitti ammoo bakka daa lama gootu san daaliin shaddaa goota jecha. Harfiin shaddaa qabu qubee lama. Qubeen shaddaa qabu qubee lama. Baarakallahu fiikum. Viidiyoo isa duraa yookaan isa jalqabaa osoo hin laalin kan lammaffaa akka hin laalle jabaadhaa. Rabbiin warra khayrii argatu nu haa taasisu. Waan dalayne Rabbiin nurraa haa jaalatu. Beekumsa waan nu hafu nu haa dabalu. Beekumsi yookaan barnoonni baratamu waa hedduudha. An amma waan danda'u, waan beeku irraa isin hime malee wanni baratan waan hedduudha. Asirraa waan an jedhe kanaa dogongorri keessa jiru hedduutu jira. Ka sirreeffamu waan baay'ee. Ka an osoo beeku dogongoru jira. Ka an ammoo wallaalaaf dogongoru jira. Baarakallahu fiikum, waan argattan fudhadhaa, kaan itti dabalattanii inshaallah jabaadhaa, jabaadhaa. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Naman gahin biraan gahaa, namni hunduu akka baratu taasisa, namni hunduu dubbisuu akka danda'u, qara'uu akka danda'u taasisa. Inshaallah waan hafu suutumaan itti dabalanna. Wallaahu a'lam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.